السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Obboloon keenya ka addunyaa irra jirtan kan amma nu agartan, bakki ammaan tana jirru Makkata Almukarramaa keessa jaarmaya Malik Abdallaa bakka jedhamtu hulaa 12 112 sagaraa Sayileesaa bira jirra. Warreen ammaan tana agartan kun gabroota Rabbii warreen biyya adda addaa irraa walitti qabaman kana keessa warri arraan tana ijaan gartan kun kanatti aanu Doktor Taajiddiin jedhaniin, kanatti aanu Sheekh Yusuf Idris, kanatti aanu أبو عمار Abu Ammaar, kanatti aanu Abu Fatii محمد تاج. الله أكبر، الله أكبر. Kan ammoo dubartee walitti gaa nu haqaaraa jiru kun Obbo Mu'aaz jedhaniin. Kan isinitti aanu Doktor Abu Jaafar jedhaniin, Abdallah Khadar. Kun ammoo Sheekh Abdallah علي. Sheekh Ali Muhammad Aljimmawi. Kan ammoo Almikkaawin jedhani. Jimmaawi jijjiirree Makka takkasin laallaan jeen Suudii. أبشر. Eega gaafa sanii kan irraanfatin Makka uma jira. Har'a Rabbi asin nu fide. Ali Suudis Rabbi qaceelchee waan gartee rakkoo jirtu kana fuudhee intala biyya isin fuusise, biyya tana haqarraa qabnatti azaannee jira. Sigalee miiraasa gartee Bilaal gaafanna Ummu Ayman. Sigalee kana warra gartee akkanatti gaa biyya keessatti waliin dhufuratti nu haa godhu. Isin cufa warra gartaa amma yeroo ammaan tana keessatti asin jirres Rabbi isin haa laaffisu. Dhiiraa dhalaa dhalaa bakka cufatu isin haa fidu. Warra ammaas heera rakkoo biyya rakkanii 100,000 itti godhanii umraa dadhabe kanas biyya teenya heerri kunis badee ummanni musliimaa akka fedhetti maallaqa fudhatee akka biyya tan dhufurraa feena. Anillee kan isinitti dubbatu obboleessa keessa liwaa'ul islaami karaa tokkoon maqaan dhalootaa Jaabir Mahammad Jaabir naan jette haati tiyya. Obboleeyyan keenya kanarraa gammachuun nuun nafni Rabbi asii waliin nu qabe, akkanuma Rabbiin waliin nu qabee jannatal firdaus keessa waliin nu haa qabu. Mee ammaan tana سيدني دكتور لنا سامي إن شاء الله. Akkanuma taa dubbatan. دكتور دكتور سيد. Afaan Arabaa. السلام Afaan عليكم. Arabaa. وعليكم السلام. اولا شيء كان افان كان كل مالين دبتني. انا نقول لك كم سنه سنه افان كل مالين دبت يا ربي نباسي. عجيب، الله أكبر. جزء لين اما جزء كان نسبة كان أوروبا اللي ربي إنه إنه كده عرس دكتور محمد تاج عبد الرحمن جرامة وكما تاني اللي قام تشوف قدام نترجم علماء لكي نكون ظلا شورا كجرا جرا كم برالي وبكتا كتفني شيء كثير شيء جابر وجه بكنت ولا رجوك ناف قام تشوف قدام نترجم جماعة كان من صوت الرفني أسيت سالي أرجاني نقول أرجاني شعري ربي كنيا في دكتور عبد الله اسطنبول ربي سام في كجرا كان نتوني بكرت والجنف مرت شورا وني مرة نما حواس كين bakka inni jiru hundattuuyu waan hawaasni keenya barbaadu akkamitti gargaarra, akkamitti bira dhaabna, da'waan teennaa, jireenyaan teennaa, waan hawaasni keenya barbaadu hundaayu isaanii hojjechuudhaaf dhaabachuudhaaf dirqama keenya taa'ee waan waajiba keenya ta'eef waan kana jechaaf masallaa shuuraa jalatti wal geennee torbaanii walgahii kan ta'e suni walgahiisan asitti xumuruudhaaf waan dhufu waggaa dura as deemu kanallee dalaguu hojjechuu barbaannu. Kanaaf asitti wal geenne. Rabbi yaada keenya nu haa guutu, hamilee keenya Rabbi bakka nu haa ga'u, nama keenyallee bakka jiratti saba keenya afaan tokko Rabbi nu haa taasisu. Duratti illee biyya keenya illee Rabbi immoo biyya keenya gaarii godhee nama biyyatti galee biyya ijaaruu Rabbi nu haa taasisu. Warra biyya keenyatti nama rakkoo nama rageessu immoo Rabbi laafsi nurraa haa jiru. Haganumatti isin dhaaba gaashee Yusuf kennaa kan hara waggaa 50 Makkaan ta'an kun ammoo fi ammallee kun shabaab ijoolleedha nurra ijoolleedha waggaa 50 biyya kana jira. الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Obboleeyyan koo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yeroon amma jirru tuni yeroo jabduu harama keessa jirra. Obboleeyyan keenya wal arkuu kana keessatti irra gammachuun duniyaadhaa yoo jiraatte obboleeyyan kiyya wal arkuu kana. Obboleeyyan kiyya adda addaa dhufe kana biyya addaa ta'e dhufe, obboleeyyan keenya biyya takkatti wal jirru wal arkuun kun hedduu gammachuu guddoon na dhagama. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu, ta'abanii nu barbaadanii bakka kanatti nu arku kana keessatti jazaa guddaa Rabbi isinii haa kafalu. Zamanni keessa jiru kunillee beekamaadha. Ammallee bakka keessa jiru kunillee beekamaadha. Irra jaalatamtu biyyaati. Duuba warra gartee mallee waan ummataatiif yaadu, waan gartee mallee rakkoo biyya teenyaa hundaafuu yaadee wajjin jiraatu Rabbi nu haa godhu. Fuuldura biyya teenyaallee Rabbiin hanqa amma dabarteerra nu haa tolchu. Warra gartee mallee du'aanni kun gizee hunda dhufee wal mari'atee wajjin jiraatee qadaayaa ummataa sifa caammaadhaan ummata islaamaa ammoo sifa khaasaadhaan qadaayaa biyya teenyaa keessaa'uu itti yaaddawee itti gartee mallee Da'waa godhu rabbi nu haa godhu. Biyyi teenya alhamdulillaahi awwala biyya islaaminaan hijiraadhaa seente, hijiraan islaamaa seente. Achirraa ilaa hanqa har'aan tanaatti yaa makriin deemtu islaaminaa irratti waa takka illee godhuu hin dandeenye. Ulamaan biyya teenyaa bakkayyuu halaqaata ilmiidhaa gartee malee jiraachisanii, ummanni keenya keessaa ummanni Oromoodhaa nama ulamaadhaa kana jaalatanii fiqqabanii, ummata Oromoodhaa gartee malee jiraachisanii, sheekotii tana qubsiisanii jiraachisuun tun waan guddoodha. Kanatti warra yaadu rabbi isin haa godhu. Nuti maan tana aakhira umrii ajjiirraa, rabbiin gartee umrii akka akkallee barakaa keessan waa kaayu, umrii barakaa qabdu rabbi isin haa kennu. Warra daawaadhaan dhaabbatu rabbi isin haa godhu. Warra gartee malee waan ummata islaamaatti yaaddu rabbi isin haa godhu. Hedduu gammachuun duniyaadhaa yoo jiraatte, gammachuun guddoon irra natti dhagamtu isin dhuftanii isin arkuu kanaa odoon jiru tana takka jaa. Lammeeffaa, gammachuun guddoon takka waan biyya teenyaa waan amata dheeraa yeroo hundaa yaallu hunda har'aan kana rabbiin kunoo maqaa keenyaan argamsiisuun, Itoophiyaa keessatti maqaa uummata Oromoo kanaan argamuu waan guddoo guddoo takka na dhagama. Kanallee rabbiin fuuldura haa oofuu. Jaalala islaaminaallee rabbi isaan keessaa haa kaayu. Haa taatu, ammallee maqaalleen tafaa'ul duraatii damboo agartee tamhiida maqaalleen taatu, maqaalleen taatu maqaa islaamaati. Doktor Abiyyoo Ahmad. Abiy Ahmed. Abiyyi Ahmad barcuma Itoophiyaa guututti qabachuun kunillee gammachuu guddoo takka waan nu dhagama. Kana barbaaduudhaaf ijoollummaa teenyarraa jibbansa waan gabrummaadhaaf jibbinee, odoo umriin kiyya amata 15 hin galiin biyyarraa ba'e. Hagam tokko hidhamtan? Zamana dheeraa wanni Haile Sillaasee keessa irra dabrellee waan guddoodha. Hidhaa guddaallee seeneetiin jira. Sababa kanatti maaliif biyya baata? Waan namni amata 40 hojjetin, namni barataan amata 40 barate hin hojjetin hojjette jedhanii, gaaf tokko adiree keessatti amata 3 fiddiina godhan. Amata 3 sijni fiddiina godhan. Haile Sillaasee keessa. Haile Sillaasee keessatti. Amata 3 miti, guyyaa sadillee sinaan dhagahuun jee. Rabba ishee mahkamaa guddoo taqlaa ala keessatti. Guyyaa 3 isirraan dhagahuun jee. Harka isin hidhanii. Waggaa isan harka isin hidhan kofleetiin tana dandeessaan jeene. Wal itti dandeessaan jeene. Isaan nam sadii. Akkana ol godhatiin hin laalan jedhee sadeenu jedhee mahkamaa eega kana mazgaba qaroo godhe. Arrabsee ni shaffata biyyattii keessaan jiraan jee, biyyan itti dhaladhe keessaan jiraan jee. Isin kursii teessan isin irraan qabanneen jee, kursii teessan garan galchineen jee. Akkasii baasaa baasaa jedhanii shaama basiraa faallee gaaf sanitti keessa jiranii. Asitti ne harka asin hidhanii na gabbaasa na gabbaasa. Akkasumatti odoo akkuma nan jeesanitti odoon baatii 3 keessa hin gahin Jalaa badda. La xaqlaa'ee wanni kaffitanyadhaa dhufe Addis Ababarraa. Addis Ababarraa kaffitanyaan dhufte na yaamte. Sitti xiqqaatee amata 3 sitti xiqqaateeti ama 3 didde naan jaan. Latin xiqqaanneen jee na guddate. Akkasitti guyyaa qaaxaroo lamaaf sadii na godhanii gaafa kaan kalaas bayyinaan jaan. Na gadhiisan. San hundaa nurra dabarteetiin achillee waggaa isin na gadhiisanii akka ulee biyyarraa hin baane jaanii na farramsiisan. Odoon baatii takka hin ta'in biyyarraa bahe maas. Ay, warra amma jiru kana sheekha maal dhaamtan aakhira? Warra amma jiru kanaaf wanni inni dhaamu jabduu ta duraati, darajaa duraatti barnoota jechuudha. Waa barachuu. Barnoota malitti namni waan beeku badiin beeku jechuudha. Eega barattee waan baratte kana hojiirra oolchitee uummata keetiin gayu. Uummata kee kana if beeksisu. Uummata kee kana gartee malee rakkoo keessa jirtu rakkoo isaanii kana wajjin gartee malee gartee kanaan nurraa barbaachisu waan godhee rabbi nu haa faraju. Ee gartee malee fayyaa guddoo rabbi nu haa kennu. Jazaakumullah khairan. Rabbi jazaa isin haa kafalu isin illee. Amiin. Umrii Assalaamu isin haa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroon gartee malee Mee isaanitti aansinu. Sekutu jira. Daqiiqa tokko kennaa. Siraalii kenna daqiiqa. Ra'eessa masallaati isaan. Masallarra Amma duraati obboleessi keenya kana cinaa ta'u kun Abu Khaalid Jaaniini. Maqaan haadha abbaa Alii Mahammad Jaaniin. صح Abbaa warra sadiiti. الله اكبر. Uummata Oromoo gabbisuudhaaf takkaan fi silaaniin dabaladha. اها Warra warra fuudhi ni jira. Banaaf Hanga isaan karaa irraa maqan jeetu Kaawwatan. qaanfadhee jira. Haa ta'u ammoo haadha tiyyaan na dhufe amata 18n kaddamaa jira. ايوه Arra isii makkaan fide je inni kun durataa amiira multaqaa ulamaa'iiti. Ka isaan cinaa ta'ulleen Dr. Abdallaa Khadir itti aanaa multaqaa ulamaa'ii Oromooti. نعم. Mee gabaabsee sheekh amiira keenyaan maal jennaan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة ربي وسلامه على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Dura gammachuun guddaan nu dhaga'amu afaan gabaabaadhaan uummata keenya, hayyoota keenya, doktorotii keenya, ulamaa'ii keenya wal gahuudhaaf dachii Rabbiin jaallatee filatee Quraana isaa itti buusee rasuula isaa gartanii itti erge kana maskata ra'asin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam achi keessa Rabbiin waliin nu qabee Saawud Afrikaarraa, Ameerikaarraa, Turkiyaarraa, Riyaadirraa, Itoophiyaarraa, Keeniyaarraa waliin nu qabee Rabbiin ulamaa'ii keenya gartanii nu kana nuti munaasabaa gartee gaaddisa ulamaa'ii Oromoo addunyaa guutuutti ijaaramee biyya alaa qubatu kana keessatti jalqaba teessoo duraa godhanna jenneet har'a isaanillee gartanii kasila gartee waqtiin irraa dhumatee jiddarraa nuu deebi'anii kanaafuu gartanii gaa madallaa yookiin gaaddisa gartanii ulamaa'ii ka amiiraatii fi itti aanaadhaa fi mustashaara waliigalaatii fi ra'iisi fatwaatii fi warri kun cufti isaanii gartanii kana keessatti gartee ka argaman gaaddisa ulamaa'ii Oromoo yoo isiniin jennu ulamaa'ii nama 97tu gartee addunyaa guutuu keessaa walitti qabamee gaaddisa tokko jala jira jechuu beeka. Yaa hawaasa Oromoo, isiniif dhaamsa kana dabarsuu jirra. Ulamaa'iin Oromoon qabdu nama 97tu argitanii isiniif qophaa'ee gartee fatwaa isinii kennuuf, ilmi isin barsiisuuf, taariika isin barsiisuuf, tafsiira isin barsiisuuf, hawaasa isaatii fi hidhatee gartanii halkanii guyyaa dhaabbachuu jira. Quba qabaadha uummanni hawaasaa, insha Allah khayrii tana irratti gartanii qooda fudhadhaa isiniin jennaa. Gara hawaasaatiin gara keenyaan gammachuun nu dhaga'amu. Ulamaa'ii teenna, hayyoota teenna Rabbi nu haa bulchu. Afaan keenyallee Rabbiin tokko nu godhee warra wal jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Duraanuu gartee Oromoon agartee heddummina illee hin dhabne, horii illee hin dhabne, mataa dhabde. Mataa Rabbiin agartaniitti nu godhu jira. Rabbi mataa kana bakkaan nu haa ga'u. Hayyoota gartanii ulamaa'iitii fi gartee dardaroowwan keenya kanallee khayrii tanallee Rabbiin bakkaan nu haa ga'u, insha Allahu ta'ala. Gaa mana Rabbii keessatti gartee jaaramnee walitti qabamnee jirra. Hawaasni keenya gartanii nu dhihaadha isinin jenna. Ulfaadhaa, kabajamaa, horaa bulaa isinin jenna. Ijji gartanii isin laalte ija aduu laalte Rabbi haa godhu. Namni gartanii isin tuquu gartanii isin hibbuu illee gartanii qaruuraa gartanii beeytaa kaa dhakaatti buute gartee fashkoo samii buute Rabbi subhaanahu ta'ala haa godhu. Eega isin filee gaa Rabbi uummata hawaasa Oromoo Rabbi isin filee jira. Eega isin filee gartanii bulchaa addunyaa isin haa godhu malee of duuba Rabbi isin hin deebisini. Argitanii duuba Rabbi subhaanahu ta'ala tartiibatti nu haa deebisu. Hayyoota keenyaaf ulamaa'ii keenya jalatti ramadamne akkasumatti gartee gaa majmu'aan khayriillee banamee jira. Gaaddisa ulamaa'ii Oromoo tana gartee arganne mee maal harkaan nu qabda yaada jedhuuf agartee garee yookiin majmu'aa Aala Yaasir ka warra dhiiraatiif, garee Ummu Ayman ka dubartootaatiif jaaramee jira. Ulamaa'iin tun Feesbuuka qabdi, ulamaa'iin tun agartanii Yuutuubii qabdi, lajnaa fatwaa qabdi, maktaballee banattee jirti. Riyaaditti gartanii galma khayriillee ka itti nama keessummeessitu banattee jirti. Abu Mu'aaziin keenyallee contact isaa fudhadha, insha Allah irra nuu dhiyaadhaa jenna. Ulamaa'iin keenya ka ammallee gartanii afuurri keenya isaan dhaqqabuu dadhabellee itti nuu dhiyaadhaa jenna. Kanaafuu gartee amma zamanni zamana tokkummaatiif, zamana wal jala deemaniif, zamana wal dhagayaniif, zamana wal kabajani, zamana waliin gartee darajaa guddoo ol bahani kana Rabbiin amiin nu haa jedhu. Ardii haramaa keessa jirra. Wajazaakumullaahu khayran, wasalaamu alaikum warahmatullah. Guyyaan keessan, galgalli keessan milkiidhaa fi guddina gartee Rabbi isin haa godhu. Wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Haa galatu jennaani obboleessi keenya Abu Khaalidiin. Ammaan tana gartee isaanitti nu aanee namni yaada gabaabaa nu kennu obboleessi keenya qaamata 22 dura wal beeynu, kagaafa inni jaamatal imaam keessa jiru isa beeku, kagaafa inni lajnaa masjida jaaran keessa jiru, kagartee kunoo lafoota adda addaatiif ummatuma keenya hadooddiif jecha mataa walitti qabnee gargaarsumaa fi hawaasa jiraachisuu waliin turre, ka biyya tanatti baratee qaraatillee fixatee biyya isaa galee jiraachuu dadhabee achirraa biyya Turkii deebi'ee har'a Turkii keessa barsiisaa jiru, Doktor Abdallaa Kadir Abu Jaafar, itti aanaa ra'iisaa takkaa'u amiira multaqaa ulamaa'ii, kunoo isa kanamee isarraa yaada gabaabaa haa argannu. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أولا نحمد الله عز وجل على هذا اللقاء المبارك في أرض المباركة، أرض طاهرة كانت ربك وللنقاي. Keessattuu ulamaa keenya, hambisa keenya, hambaa keenya ka irraa waa hunda baran, kammoo of duratti akka qudwaatitti ilaallu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amata dheeraa addaan baanee ardii haqaa tanatti, ardii mahabata waxyii kanatti Rabbii waliin nu qabu, nahmadullah subhaanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil aalamiin ja'a. Itti aansee immoo qadiyyaan amma haal irra jirru kashee kallee har'a ziyaaruuf dhufneef ummata keenya, keessattuu ka diyaaspoora ka ala jiran, Saawuz Afrikaa irraa as jiran, Keeniyaa irrallee as jiran, Ameerikaa irrallee, kunoo kan guddaan beekamaa ka seenaa Tawfiiq as jira. Wanni tun dhaamsi nutti dabarfannu jira. Kunillee maal inni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala risaalaa tana jihaa lamarra kaa'e. Akkuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nabii keenya alayhi salaatu wassalaam Abu Bakriin godheef, maa nafa'anii maalu misla maa nafa'anii maalu Abi Bakri jedha Rasul. Odoo maalli Abi Bakriitiif Usmaaniitiif Abu Ubeyda hin jiraatin diina gadi hin dhaabbanne jecha keessa jira. Ummanni keenya ummanni ulamaa'a gargaaru. Maraakiza isaanii wajjin gargaaru. Hawaasni jiraachuu baannaan diinaan hin dhaabatu. Ulamaan uf ijaare hawaasni illee wajji haa dhaabbatu jecha. Ulamaan waggaaf olii ija eenyutu ijaare yoo jettan, ija ummata Oromoo ka Islaamaa keessaa laara ummata khibraa da'waa keessatti dheeraa mataa kenna jennee Sheekh Jaabirin of dura kenna. Hambisa eenyuti Sheekh Jaabir? Of duratti ilaalamatu. Ulamaa kenna ka biyya kana turanii fi ka biyya turanillee gartanii madda diina Islaam ka biyya gartanii Sheekh Ahmad Basiiraatii fi Sheekh Abdallaa Waleensootii fi Sheekh Muhammad Yuunisii fi kana fakkaatan, Sheekh Usmaan Qawwee fakkaatan, warra carcaree fi kabayaa fi Hararirraa maddaasan of dura kenna. Itti aansinee yani Malik Abbaa Jifaar dhaaltuu ka tayan sheeka kenna Sheekh Ali Jimma ka amma immoo dhaaltuu da'waa Rabbi isa godhe Paltalkii fi mass media amma jirtu social media kanarratti ija tayan kana hawaasni waan isaan beekuuf waan kana nu hogganan jenne of dura isaan kenna. Kaafe maalire hawaasni kennu nu wajjin dhaabbachuu bakka jiru. Biiroon teenna Minisoota akka jirtu, Johannesburgitti si barbaada. Ammallee Norweettis illee barbaada. Akkuma Riyaaditti taatetti illee. Inshallah Istanbulitti waan nadhaan. Kanaafuu yaada wal quba haa qabaannu. Ulamaa fi hawaasni yoomattuu isinuu isaan karaa keessanuu kana waan isin barsiifnu hin qabnu. Jazaakumullahu khair. Dhaamsa kenna keessattuu warra Minisootaa jirtan ka akka Sheekh Bashirii fi ammallee Sheekh Kamal faa kulli isaaniitu ka akka Sheekh deebi'aa ammoo Abdul Abdurrahim. Abdurrahim Abdusalaam Naasir kennallee shabaaballee kulli Hamza faa. Kanaafuu baarakallahu fiikum, dhaamsa addaa itti himanna. Gaaddifni ulamaa Oromoo dhaabbate biri'aasati khaliifatina Sheekh Jaabir ammallee wa amiir hadaraa isin kanuma Rabbiin khayr kana Rabbiin warra taa'ee jannatatti illee inshallah firdaus darajaa guddaa kan qabu Rabbiin maa godhu. Warri miidiyaa lama gurguddaan agartanii warri bira dhaabbatu jira kana innillee mustashaara agartanii miidiyaa guddaa kana. Amma bismillah rahmaan rahiim, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah. Insha Allah dhugumatti obboleen Islaamaa bakka jirtanitti Rabbiin insha Allahu ta'ala irra ulamaa'ota keenya, doktoroota keenyaa fi ulamaa keenya gartee allaamaa warra ta'an hunda insha Allahu ta'ala Rabbiin isaan wajjin godhamsu sun irra carraa guddaadha. Nuti fi alhamdulillah hedduu gammachuu qabna akka nama tokkootti, akka gartee silaa hawaasattis yoo Rabbi jee insha Allahu ta'ala irra isaan gaaddisa kan nu dhaabuun isaanii nuti bakka silaa gartee jala seenu harkanne jechuudha. Haga ammaatti bakkuma jala seenu dhabne jechuudha. Eenyumaa dhiiroo yaa Rabbi ulamaa'ota keenya mataa waliin nu qabaa jiru jira. Alhamdulillah Rabbi irra waliin nu qabee kan nu gadhaabuun gammachuu guddaa nuufi. Alhamdulillah isaan bira dhaabbannee nuti akka shabaabaa fi akka gartee silaa dargaggoo gartee silaa karaa miidiyaatiin karaa gartee silaa barbaachisu hundaanuu isaan bira dhaabbachuun dirqama keenya. Nutis dirqama keenya bahuudhaaf qophiidha insha Allahu ta'ala. Rabbi nu gargaaru yoo Rabbi jee insha Allahu ta'ala warra gartee akkanumatti wal qabatee wal jala deemee akkuma arra gartee harama isaa keessa wal nu qaba kanatti akhiratti illee yoo Rabbi jee insha Allahu ta'ala jannata isaatiif fi gartee taxta dhillihi yoom insha Allahu ta'ala yooma laa dhilla illaa dhilluhu akka Rabbi wal nu qabu insha Allah hawwaa yoo Rabbi jee insha Rabbi warra sun nu haa godhu. Barsiiya amiira gartee inni sinno Shamsuddin warra gartee silaa miidiyaa abbaa amiiraa jechuudha, gartee miidiyaa Oromoo Islaamaa hojjenne insha Allah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Duraan dursee ani hedduu gammachuun qaba keessaaf ulamaa'ee keenya harama bakka gartee Rabbiin kabajaatti godha keessatti wal arku warraan gartee amata 22 wanni irraan qilleensa laa wal arkinu Sheekh Muhammad Taaj, ulamaa'ee keenya guuta, Sheekh Abdallah Kadir, Sheekh Ali Jimmaa, sheekotiin teenya hunda wallahi wal arkuudhaaf har'a nuti guddoo manni adda ceenee irra walitti dhufnee bakka kana ijuma teessa isin arguudhaaf wallahi hawwii guddoo isinii qabna jechuudha. Kanarraa hanguma kanaa si gammachiisa. Lakki haqa ummata biraatti wal duru jirta. Yoo nama lakki lakki kan waa gabaasaarraa garuu dandeessu. Kan ati dhaabbatteef ummata kana. Abshir, abshir, akkas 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 akkas. Uummanni kun hundinuu haa ummatu wal beeynu insha Allah. Akkuma gartee an sheekh Ali sheekh sheekna kan sheekni Ali Jimmaali amma dura illee na himee ture waan kana ani hedduu gammachuu irraa qaba jechuudha. Nuti amma dura amata dheeraa dura waldee ulamaa'ee Oromoo jennee amma dura haasofnee ture Sheekh Ali Jimmaatii fi Sheekh Amin Ibro wajjin, Sheekh Yusuf Nuuree, Sheekh Bashiirii wajjin haasofneeti waan kana gaafas akkuma gartee da'umachirraa deemtu akkuma oodiyoo fi kana kana duruusuma qofa goone, laakiin physically jechuun gartee qaamaan nama kana hin qindeessine, ulamaa'ee teenya qaamaan hin qindeessine jechuudha. Kun amma ka barbaannu ha qaamaan ulamaa'ee teenya qindeessu jechuudha. Kana an amma fakkeenyaaf nuti waliin nuti jirru televizyiina TV Islaamaa jiru tokko Minisootatti jalqabnee jirra. TV kana gaa ulumaa gartee achi jirtuu fi warra du'aata achi jiru wajjini TV fakkeenyaaf fuula dura akka gartee Afrikaati.